شيلي سامان انت يلا اركبي السيارة بوديش فاطمة. أنا من فاطمة ست متى ساعة فاطمة تدوي كدولت بوالا إني قطعنا صوفي مامي إيش سامتشاي يعني جدلم إني يالكوت إني ثارة يتوقع نقار يتينو ميادو بابا فاطمة لا فاطمة تركب إني بابا لا فاطمة تركب لا فاطمة يجينو كايد فاطمة نات إثيوبيا صوفي تنش بيه يدشو إسوانا بابانا بقى بابانا فاطمة بقى إنين فاطمة بابا فاطمة ودي فاطمة. اوكي زين اوكي انتي الحين شيلي السامان بودش عند فاطمة. إني على دماء أول ساعة يتنوم يدو فاطمة يتعلم بابا يتعلم بقى ما قارنهم يدو يتنوم يدو إني. شيلي السامان بودش عند فاطمة. فاطمة تدولي فاطمة يتوانا تندي فاطمة يتندنو متورانات إسوا علاقة زين انتي بتروحين اثيوبيا خلاص؟ إثيوبيا سايون إني. ايوه. سرالو بيالو لانشي سرالو سريتشي. الحين انتي شغل هني ولا بتروحين اثيوبيا؟ إثيوبيا سايون إثيوبيا على دي منو إثيوبيا بيالو دروم. إثيوبيا على دي من لسرانو يمطوتي إني. لسرا كما تيجي لمي إني سرالو مامي أتجانكي كانجي خبيت بوتي ستون ليرا بوتا سريتشي يانجين موني إني أسمع لسالو بيالو دروم. ما يريد ماني حقش انتي روحي عند فاطمة روحي سوي شغل بيت ثاني بيت سوي شغل هني لا بيت ثاني سوي شغل. فاطمة تدوي يانجي فاطمة بابا يتمت بابانا فاطمة دروم بابا ينتانا بابا كبابا جريني بيجي أرما وان نقولني مالك أبدي جايس أي قرب وما وقا قرانا نحت كان شين جتشا درتو فاطمة دفتي يو شين دفتي بالبلتي بابا فاطمة تنجيس مالين ديمو أم إيه سديما فاطمة أنا دفتوتي بابا دا بالبلتو بابا ني فاطمة تنهاجيسو جت فاطمة دلالا نتفكات إننا مجاون مو كنا صوفت فانا معرفة جتباها صوفتي جولي كينيا نتفكاتا إننا يروبا يمو عربون يو أرجتني جراتني دين نشي تنام بيجان سيوز كان أجلسن تي عربون تكو جولي أفانا معرفة هجة نجين هجة بنسان هجة يوك أباتني أفاني أمعرفة تنتكو أكوان دبتني وفكيسة سنيون هو بتتي هاسفتنا تفكاتك كيتي دين نشي كسي تكادم بيجان يو كان مو أنت كسي مودة تجور أكنا في ساعة فكاتها ملء بجان أفان بيكتو أفان بيكتي وانتو شايف سلبه عربون يو أفان بيتي كتسكا بجمال في مرقا كين دبت وان تيف جتشور مرقا كي سيران تيمتا وان ترسيرا كي سهوندا سيران تيمتا وفكا بجيستا وان تي جولي أفان بيكا نكاسي تكاسي تتأبرا نسانو كيري مانو جتن كوي سوما كان كي سليتو أي عربا يوم كيري وجتنسي وزو سان افتولي سان بر رقازو أي محمد إيسامي وان تاني دبت وزو سان افتولي سانينا قرت أنا قرأته وقا ما أعرف كسان جولي توبيا كنا وفي غيره تكتب كله جولي توبيا كوني اللي جت جولي توبيا ينوتي وفي كينيا وفي كابتشيس مدامي تكتي حبيبتي نونجنان وان ونجالة تسيني كسا جال شنافن ناس انقافة أبانيسان اللي عملت جزيرتني أكبر بعد نتايسان زي قبر لا ميك تسان في كابتشيسان وقا دان قندر بني كابنيسان ولي كابا أكس أمامي أكسي من تسيو كتسي يلا hojii isaanii hojjetanii kabajanii wal kabachiisan argitanii innam jaafuna kasachuu koozon taane isheen afaan ijuun beektu Itoophiyaa si galchallee gaafa jedhamu mjoo kana Itoophiyaa si galchina Itoophiyaa deemtamoo jennaan Itoophiyaa noo jette bakka deemi bakka biraa dalagi jennaan Faaxumaan dhuftee haa bilbiltu yoo Faaxumaan dhuftee bilbiltee baabaan Faaxumaatiin haa geessu jetteen yeroo kanaan eessa deema Itoophiyaa illee gaafa isin galchinaa Itoophiyaa galtan isin jedhani dhugaan isin jedhan didina Itoophiyaa gaafa didamu gaafa hin gallu jedhan ijoollee waan kaayyoo qabaniif Itoophiyaa didam malee waan biraaf miti naa gala innis garuu Itoophiyaa yoo didanii akka waan nama ajjeesanii Itoophiyaa dhabaan itti fakkaata Araboon maal nama ajjeesan seete nuti abjuu keenyaaf akka isheen hin beektu turi warra sammuu cufaa arraballee miti gaa'is nama arrabsitellee hin jedhin arrabsuu qabaayyoo arrabatan maal sunniin abboon keeniin hojjechu sooma kana keessallee maal jechu إننا قاف بيجي جلاس نجدامه بيجي نقولن جدنا يودن دامه بيجي قال جلاتي تكيت كيسا مرات داتي ريبورت رونجين ريبورت دابدا أزوسينين جتور وام بيجي كيسا تنا واجسني روح نتفكات بيجي سجل تنا ما دورسيست كيسا تجول ريفو بيجابا إن كان جتور إنما مو جل الشريفتين عرب
dhugaa jala shereeffannaan isheen mataa irratti nama baatti osoo shiftaati mataa irra baatee mataa keetti irra baatee ol teessi. Kanaafuu jala shereeffatina zan biraati irraa laalamee zeegaa biraa akkatti isaan kabajan daangaan dabarsanii seera hojii isaanii hojjetanii sanboodatti shereeffachuu akkasii kana hin jiru sini galee kanaafuu daangaa keessan hin dabarsina. Isheen afaan osoo beekte likki ishee itti himte seeran tasgabbooftee akkas taate kan amma gadi ba'ee jettu yeroo margitetti. Innaa ijoolleen baay'een koomentii jalatti immoo arginee jira baay'ee nu maratteedhu. Innaa immoo mudannoo kanallee kana mudate jira jedhanii mudannoo afaan yeroo hin beekne baay'ee nama mudata. Malee osoo afaan beektee ofirraatti deebistee sila akkas isheenuu akkas hin taatu. Seeran naamusa isheetiin yoo deebiste illee gara biiroo isheetti deebiste. Kan kana caalu meeqa jira gaa'es biyya onwaa waan hin goone maal qabdi. Meeqatu iyyuu abjuu isaanii qabatanii bahanii abjuu isaanii osoo milkeessin hafan meeqatu reeffi isaanii osoo galiin talaa jettafi meeqatu isaaniitu fooqirraa darbatan meeqatu isaanii sammuun isaanii bade meeqa isaanii abjuu isaaniitiif jecha biyyaa bahanii abjuu isaanii maatii isaanii jijjiirra jedhanii mana bahanii sammuun isaanii tabalaashe dhugaa meeqa wanti biyya ormaan hin goone maaltu garbummaa waan hin goone maaltu jira gaa'es waanuma bakka akkuma intini wayititti nu laalte arabni tun bar akkuma bakka dhugaa sareenuu kabaja qabdi garaagarummaa arabootatii fi faranjii ilaalame faranjii nama sareeyyuun kabaja arabni garuu nuti abashaa keessattuu Itoophiyaa kanaaf akkatti isheen iddoo laattu iddoo hin qabne jechuun akka qoshaashatti nu laalte kosii gadi darbatame wayititti akkatti na aarsan dhugaan isiniin jedha mi'aamatti keeruma hojjettu sooma kana keessa illee araba jechuun akkoo isa kaamee waan baay'eelleen dubbadhu gama gootiin garaana nyaatte yeroo argan gadi beeysin jedhu yeroo argan miiqatu karaa irratti gatanii dhiisanii akka meeshaa namni kun maaf araba tana jalaa intiniin bade akka duutu jiru wayitti jalaa bade qo baguma duuti tun arabaan illee ol nu qixxeessite osoo duuti akka jiru beekanii araboonni tun jechuudha sila akkas hin taasisan ture waan badaan hojjetan ture akka kosiitti nu ilaalan ture gaa'is Monii kee immoo dalagee sii deebisaatti mucaan kun birriilleen barbaadu jettiin. Maali kun uummanni akkanaa jechuudha. Uummatuma xiqqumshuu akka namaatti nu ilaalle min ishaalal gaa'es. Dhugaa akkuma barbaadde gadi baastee si gatte kun meeshaa sa'aatiin kanaa sa'aatii halkanii takka inumaa jalaa dhokataa wanti akkasii jechuudha. Oduma ijoollee of jalaa qabu. Oduma daa'ima of jalaa qabu kun jalaa badaara. Yaa Allah ima nuuta bartinullee waa kana hafna seetanii. Dhugaa isaanii waan hunda qabanii addaatanii sammuu isaanii duwwaa sanii manna nuti xurii baatee sammuun keenya qulqulluu wayya nu qulqulluudha sammuun keenya hammeenya yaadaam ijoolleen biyya ormaa jira keessattuu miskiin reefu biyyaa baate kun homaan beektu bar osoo madaamin na baadhotteen madaamin baatti dhugaa gara laafummaadha kaakun gaafa afaan baranii waan hunda akkaataa biyyattii baranii waan taane akkasii madaabii naamusa ofii kabachiisuu afaan waan argite dubbachuuti xabbaruun illee akkasuma bar yoo keessa turan biyyattii keessa turanii biyya afaan amaariffaa arabiffaa baranii akkasii malee ijoolleen biyya reefu baate kana osoo madaamin na baadhuti mana keessa na zoorrettee nima baatte hojii madaamiti kun madaamiti mata hojii akkasii fidettee waan yaadduuf osoo baabanuu iyyuu na baadhu mana keessa mana duuba na zoorsi ispoortii na dalagsiisettee nima baatte. Baatitti oloon isiniin jedhu kan biraa miti baatanii dugdumatti akka daa'ima nama baatassan jedheen. Innaa gaa'esoos ijoollee miskiina kana argattee ijoollee reefu biyyaa baan afaan hin beeka waan ta'eef akkasitti akka waan argite taasufti. Kan kana nu godhe imbaasidha imbaasiin otoo naamusaa waan hunda sirreesse amma imbaasiitti gaafa biiroo deebise akka waan ofii isheetti hojii dhiiste dhufte ma hojii dhiiste as hojiin barbaadudha inni nama tuman qaxaqqixee jira. Rakkinii fi hiyyummaa fi rakkinii fi gadadoonii fi isheen nu goone maaltu jira namaa gadi nu gooti bakka hamilee nama cabsiti godaansi hiyyummaan rakkin osoo rakkina qabaachuu baatanii hiyyummaa qabaachuu baatanii of danda'anii jiraatanii biyya keessaan ba'an ture sira gaafa biyyaa ba'an immoo wanta akkasii baay'ee nama mudata hundaafuu haasa baay'isee jira waanuma keessa kiyyattee dhagameedha. Viidiyoo biraatiin hanga deebuutti naga keessannaa suuraa baay'ee madaamiin keerii akka hojjettu waan gaarii akka hojjettu fedha waaqayyoo haa ta'u.